sik jedhee mana murtiitti jechuudha jiraanii beellamni keenya gaafa jimaataa siniin jedheeramti gaafa jimaataa ture beellamni keenya jechuudha. Kan gaafa sana ture kanii wanti adda baan gaali keenya jigu gaafa jimaata darbe ture jechuudha. Beellamni keenya sinitti maayira yeroo darbe yoon beellamichi fagoon seedannaan guyyaa lakkaa'u beellamni gahee ture. Achi booda yeroo dhaqnu jechuudha yeroo dhaqnee sa'aatiin keenya gahee seennu jiraan keessan dhaabbatee daanya fuuldura dhaabbatee imimmaan dhiirri akkattiin hin bu'aa anechuun jiraan garuu gara laafessadha mimmaan dafee buusa dhugaa rabbii akka dubartii jechuudha. Namni nama miidhamaa tokko yoo argee waan tokko bilbila keessatti yoo argee mimmaan isaa irra yayyaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Sirriitti immoo akka inni yeroo kan inni bu'u kanan arganii yeroo harmeensaa boqotan akka dubartii bu'a jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf akka dubartii nama dhufe hunda wajjin bu'a nama haaraa dhufe irrin bu'u irri sila akkanuma taa'amti jafaa diimeffate maal jedhee taa'amti ni garuu bu'a. Amma mana murtii firdi beetii daanyaa fuulduratti abbaa murtii fuuldura imimmaan abbaa murtii maanni jedhe waraqata lafa kaa'ee sadii ta'anii taa'u maanni jedhan namchi kun garaan kutanne moo akkam hin murteeffanne moo akkam yeroo isiniin kennamee ture duras jaarsaan nu kennameera jaarsii ilaaleera. Achi yeroo beellamaa gara ji'a tokko gara guyyaa 28 ture. Innis nu kennamee ture kan jaarsaa malee jechuudha. Inni xumuramee dhange. Achi amma kana hundumaa maal godhan seetanii murteessuu hin dandeenyu jedhan. Namichi kuni garaan kutanne fakkaata murteeffanne fakkaata kanaafuu jedhan. Yeroo isinii kenninaati rakkoon hin jiru silaa adda ba'uudha waan ta'eef wanti isin jala darbu hin jiru nuun jedha. Wanti isin jala darbu hin jiru adda ba'uudha miti. Adda ba'uuftan miti. Wanti isin jala darbu hin jiru yeroo baay'ee qabdu waan ta'eef namni tokko adda ba'ee ka'eeyyuu waan kan biraatti illee dafeen seenu waan ta'eef yeroo qabdu waan ta'eef ammas yerootti isiniif dabalamu. Namchi kun akkana taa'aara waan ta'eef mee ilaalaa atis xiqqoo ishii ilaalimi namni kun maal akka barbaade maaliif akka boo'u jaalala kee fi mana deebi'uuf moo gaabbeetu moo waan kana ilaali ammas jaarsii isiniifaa ilaalchisu. Jaarsa qofaallee osoo hin taane jaarsi waanuma jiru haasa'a waan akkana waanuma qabeenyaaf waanuma kana haasa'a malee mana murtiitii fuudhee galu iccitii gadi seenuu hin danda'uuti. Hiriyootaan fa'a ilaalaa jedhe. Hiriyoota keetiinis hiriyoota isaatiinis waan kuni waan araaramu wayitii ta'a waa malee akkana hin boo'u durdurii yeroo baay'ee dubartootatu gaddaa. Yeroo wal hiikuu kan dubartootatu baay'ee boo'aa dhufanii boo'aa deemu yeroo gaa'illi isaanii jigullee kan dura dafee boo'u akka hirmii baafannaa kan dafee boo'u dubartootadha. Amma garuu isatu boo'ee waan ta'eef waan kun namni kun deebi'uu barbaada. Kanaafuu ilaalaa yaada isaa ilaalamee rakkoon hin jiru abbaa ijoollee keetaatis waan dhiisamuudha malu dhiisii ilaalaa naan jedhe daanyaan jechuudha. Jiraan iddoo sanatti akkanatti an maalan boo'anii kuma natti boo'een fixe sijjamar boo'een fixe akka inni mana hin deemne dura jaarsummaatti baaseera boo'ees fixeeraan achitti wanti na boosisu hin jiru wanti na gaddisiisus hin jiru. Bakka dadhabnaani jiruu koo jiraachuu qabeenya koo kaa fudhachuuf jedheeni sanii na dorsiisu qabeenya miti waan qabdu sana shuma qaltii jedhani sheeruma sana na dorsiisu isuma fudhachuufidhaan. Garuu akka kana jedhee ammallee beellamni nuu kenname jechuudha. Beellamni gara ji'a tokkoof torban lama nuu kenname. Sirriitti atis itti yaadi innis itti yaadu mari'adhaati ilaalaa jiru. Waliikuu yeroo qabdu waan nama sarduun qabu naga qabeessaanii jedhee daanyaanii beellama ji'a tokkoof torban lama siniin jedha jechuudha. Inna jiraan amma taaktikiin hojjetu an hin beeku. Dhugumatti manatti deebi'uudhaaf ijoollee isaatti deebi'uuf akkana ta'amoo viidiyoon amma kaleessa waan gadhiise tokkollee argeera. Maal godhee anatu bushaa'e maal godhee anamatu ishee bushaa'e ani yoomna bushiin jedhee ani yoom kun inaaffaadha malee waan isinii galuu qabu dhiirri baay'ee inaafa dhugaa dubbachuudha. Dubartii
yoo inni irraa adda bahe dubartittii maal ta'uu qabdi? Kufuu qabdi. Namni maqaa ishii dha'uu qabu. Duubatti hafuu qabdi. Rakkachuu qabdi. Kotota ta'uu qabdi malee dubartii dhiirri tokko hiikee dhiirri kan biraa ayizosh siin jira jedhee faana argama jira taana akka inni hin tuffatame inni irraa fudhatame akkatti yaadu warri dhiira. Irraa fudhatame narraa fudhatamte akka jedhamutti yaadu. Ana kan naa gale isa kanadha jechuudha. Waan an adeemsa ani adeeme waa'ee abbaa meetii sana faana adeemsa ani adeeme isatu akkana isa boossise isa gafe isa maraachee amma maazarii bira dhaquu geessisee asiimmoo asgee maazarii jedhee ajjaakkaree amma moo mana kootti nan deebi'a qaxaqqaxee moo maal godheen bushadhe maal godhee anatu bushaa jedhee bidicha haaseera. Ofii garuu maal akka ta'e beellamni isaa maal akka ta'e akkamitti akka mana murtiitii beemu kan isaa afaan hidhatee taa'aa jechuudha. Akkamitti akka as deebi garuu akkuma nama gosa tokkootti akka nama bakka olaantummaa wayii argateetti achirraa sirbee jechuudha viidiyoodhaan. Waan viidiyoonni asee fi waan lafa jiru garuu adda addadha. Dhugaan lafa jiru garuu adda adda. Ani durayyuu jira hin barbaadu hin jenne narraa deem hin jenne jaarsummaa kee abbaa manummaa kee hin barbaadu hin jenne ansi hin barbaada ijoollee keef hin barbaachista anaaf hin barbaachista abbaa manaa kootii anillee iddoo biraa umurii kanaan deemuun sirrii miti bakka dhiirrillee rakkoo hin qabu. Dhiirri yoo fuudhes rakkoo hin qabu. Dubartiin garuu yoo hin teessu ta'e yoo taa'uu hin barbaanne garuu taa'uudhaafis immoo umurii murteessaadha isinitti mirasa wal shawwannu miti komantiidhaan sawwal ullu miti riyaalitii lafa jirtu dhugaa lafa jirtu isinitti himuudhaaf namni tokko murteeffatee taa'uudhaaf umuriin nama sanaallee murteessaadha. Umuriin nama sanaa murteessa. Amma dubartoonni umurii meeqaan akka heerumaa jiran kana miidiyaa irratti argaa jirtu. Dubartoota guguddoo xoorataa bahan bakka amma yeroo isaan xoorataa ol galan jira gana shir jedhanii heerumaa yeroo 50 oluun ta'udha yaadaan akka ilaalutti jechuudha. Maaliif umurii murteessaadha isiniin jechuuf isaaniin ceephoo otoo hin taane umuriin nama tokko ol galuudhaaf dhiirarraa ol galanii taa'uudhaaf tokkoffaa umurii murteessaadha. Lammaffaan immoo yoo rakkoo addaa jiraate rakkoon addaa waan dhiirarraa isaan adda baasu yoo jiraate fayyaadhaan kan wal qabu akkanaa ala namni nagaa namni nyaatu namni dhuguu namni sammuunsaa dalaguu akkanatti umurii akka kanaati umurii akka kanaa amma umurii kiyya komantii jalatti ilmaamtanii barreessuu dandeessu. Waan akkasii isiniin jedhe hin sobdattu kanaaf isinuu beekuu dandeessu. Kanaafiyyuu jiraan ani waan ani isarraa sodaadhe maalidha seetanii jiraan haaloo mana ba'uu fedha. Tokko xiiqii qabatee jira hillikii jechuudha. Xiiqeeffatee jira. Namni ana hiisise, namni ana tiroorrise, namni akkanatti narra deebisee haadha manaa koo fudhachuufi haadha manaa koo ijoollee koo fudhachuufidha jedheetudha. Bargaxeenyina jechuudha. Jala muree kana murteesse xiinxalee yaada sallaalee haadha manaa koo namni dhiirri anatti roorrisee dhiirri ana hiisisee dhiirri ana irra deeme sun haadha manaa koo fudhachuuf jira. Yeroo san immoo maaltu itti dhaga'ama? Saayikiloojiin isaa maal ta'a? Namummaan isaa maal ta'a? Dhiirummaan isaa maal ta'a? Isa kanatu hirrisa godhe malee amma fedhii qabaateetu hin jedhu. Namni akkatti itti sagadamee akka waaqaatti kadhatame barasmaa boolde waaqatu akkatti kadhadheanii waan biraayyuu nan argadha kan kana miti. Akkatti kadhatame sinuu argitaniittu dhiifama hamma sanan gaafadhe naman ajjeesne ani lubbuu siin baasne wanti kun wanta duriiti waan dura darbedha. Okay waan dura darbedha loleera aareera gaddeera manaas baheera dobraas dhaqeera. Amma kana wal'aansoon qabameera illee amma kana keessatti dhiifama isa gaafadhe jaarsummaatti baase ana bakka erga didee anamattuyyuu anuma laxna godhuudhaaf deeme moo ani jiraachuun barbaada lubbuun koo haa jiraatu akka barbaade ta'e ijoollee koo guddifadha naa hiikun jedhe du'aan barbaadu na haayiku namchi kun na ajjeesa guyyaa tokko na balleessadhe nan sodaadhe waanan isa sodaadheef mana murtii deeme kuna beellamarra jirra jechuudha. Inni garuu yeroo ammaa kana keessa bifa kanaan kan inni jiru jechuudha. Kanaaf amma akkam ta'attanii yaaddus wanti kun akkam ta'a? Manni murtiillee jechuun bakka manni murtii baay'ee dhiibee dirqamaan gaa'ila hin jisku gaa'ila jajjabeessa manni murtii gaa'ila kanaaf jaarsa yeroo kenna beellama nama gidduu sessensi maaliif gaa'ila jajjabeessa malee hin diigu
hindi gumanni murtii garuu yoo isaan bakka fedhiidhaan lamaan isaan wal hin barbaannu dhan walitti hidhu nageenya isaanii eegame haa jiraatan jedha. Kanaaf inni kun immoo hin boo'a malee okay nu hiikaa dhaguugaa hiikamuu keenya dhee shirshir jedhee dhaqeen dhaabbanni hin boo'a nama boo'a kamti gaala jalaa jiski tare du'a dhawu. Innaa anamma maal akka murteessu wallaan maal akka hin jedhu wallaan waa'ee dhimma isa kan abbaa miti an iseera harmee kiyyas kabajee waan hundumayyuu amma qubeellaa isaalleen kenniniif erga gaafa itti bilbilaan iyyuu hin agarre walilleen agarre innillee gadde baay'ee gaddeera sin barbaadannaan naa dhufuu dide wal agarrannaan naa dhufuu dide baay'ee tokko gaddee jira natti fakkaata. Innaa isalleen hin barbaadu dhiiseetiin jira. Maali waamee kan dhabu kaan gaa'ila kiyya dhabee maazarii kiyya dhabee maatii koo obboloota koo dhabuu waan hin barbaanneef tokkotti illee hafaa ergisaan accept hin goone already naa xumure dirqama sin qabu jechuudha safaanii jiraachuuf safti deebisuuf dirqama qabu garuu aariima jira hanqodaa cabaa akka hin taane akka baruu fi akka ani ammallee namni akka na barbaadu kan barbaadamtu ta'e akka baruu fedhe isarra deemuu fedheen akkas godhe. Dhiirri immoo karatti akkasii yoo itti dhufanii du'eetu bada yookaan nama ajjeesa. Kan nama ajjeesa yookiin ofii du'a. So amma jiraanillee gara manaatti ol deebi'uu barbaada araara barbaada jechuudha. Isin amma maal naa barreessitu yaada keessa. Jiraan manatti ol deebi'ee dhufee si qaxaqqaxe akkuma dura sitti haroorrisuu jettumoo lakki ittuma citii ofirraati jiski gaa'ila kana jettu. Maal jettanii sisti yaada naa barreessa. Anamma isa sodaadheera ammayyuu taanani hillikii wayitiif dhufe haaloo wayitiif deebi'ee dhufaa jira malee gumatti jiraan dubartii akka kana deddeemtee dhiirallee itti agarsiistee as faraarraatee isa doorsistee nama akkasiiyyuu qaba jettee faana deebi'ee hin jiraatadhee yaadu'an yoo waa sixna gochuu barbaade malee jechuudha. Kanaaf animmoo jiraachuu barbaadu gadbachuu ijoollee koo nan guddifadhe eenyu haadhan argatanii kaan anammatu amalli koo badduu taate hojiin koos badduu taate shuma badduu kanatu haadha isaaniiti malee abadan waaqa gaditti lafa kana olitti haati kan biraa jirtu namni isaan of kee baastee deesse dhiigdee deesse hin jirtu anatu dee animmoo isaaniif jiraachuu qaba. Kasmili maa jettan isin mee yaada keessa